bilisummaa saba isaaniif warra arjoome lubbuu abaa'uun gaachana keenya warra harkaa isaaniitiin ni halaalatti jibbu. Oltaniin baga ittiin isin geeyyanna daawwattoota keenya akkam oltan oduu galgala kanaatan isinitti hima an Badrii Yusufi. Guyyaan dhaloota Nabiyullaahi Muhammad nageenyi Rabbii irratti haa jiraatu roobii har'aa guutuu Itoophiyaa keessatti kabajamee oole lammiileen Itoophiyaa biyyoota garaagaraa jiranis guyyaa kana kabajatanii oolanii jiru. Ayyaanni Mawludaa kan ganna 1498ffaa roobii har'aa magaalaa Finfinnee masjiida Anwaritti bifa ho'aadhaan kabajamee oole. Ayyaanni qindeessummaa gumii waliigalaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaatiin qophaa'e kun ganama har'aa sa'aatii 6 irratti bifa addaatiin geggeeffame. Nabiyullaahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka lakkoofsa hijiratti baatee Raabi'ul Awwal guyyaa 12ffaa kan dhalatanii fi guyyuma kana akka du'an seenan Islaamaa ni ibsa. Gumiin waliigalaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa guyyaa kana sababeeffachuun ergaa baga geessanii dabarse. Dhaamsa isaatiin yaadannoo Nabiyullaahi Muhammad nageenya Rabbii irratti haa jiraatu masjiida Anwaritti kabajamuu kan eegale bara 1967tti ja'a. Gumiin waliigalaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa guyyaan kun nyaata fi dhugaatiin gammachuu ibsuu qofa osoo hin taane naamusaa fi kabaja Nabiyullaahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhala namaaf agarsiisaa ture gonfachuun tahuu qaba jee. Akkasuma namoota rakkatan gargaaruun kanneen dhukkubsatan gaafachuun kutaalee hawaasaa miidhaman bira dhaabbachuu fi kanneen lubbuun dabraniif araarama kadhachuun faana Nabiyullaahi Muhammad nageenyi Rabbii irratti haa jiraatu hordofuun guyyaan kun yaadatamuu akka qabu gumiin waliigalaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa yaadachiisee jira. Ayyaanni Mawlidaa yookiin ayyaanni dhaloota Nabii Muhammad alayhi salaatu wassalaam mallattoo gamtaa fi walitti dhufeenyaati. Ayyaanicha wayita kabajnu akkuma kanaan dura kan rakkatan gargaaruun namoota rakkoo keessa jiran yaadachuun kan qabnu warra hin qabneef qooduun kan daaran itti uwwisuun kan kufan kaasuun kan dhukkubsatan gaafachuun yookaan zayyaruun hojiilee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hojjetan yaadachaa akka dabarsinu ergaa keenya dhaamuu barbaanna. Dhalli namaa boqonnaan akka jiraatu kadhachuu fi naamusa Islaamummaa barsiisuu fi agarsiisuun wantoota guyyaan kun ittiin yaadatamu akka ta'e gumiin dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa yaamicha godhee jira. Ayyaana Mawludaa kana sababeeffachuun muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmadis ergaa baga geessanii dabarsanii jiru. Muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmadis ergaa baga geessanii dabarsaniin guyyaan kun wayita yaadatamu obsa gaarummaa dhiifamaa fi namaaf yaaduun Nabiyullaahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayita biyya lafarra turanitti agarsiisaa turan raawwachuun yaadatamuu qabaa jechuun dhaaman. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisas ayyaana kana ilaalchisuun ergaa baga geessanii dabarsanii jiru. Ayyaanni kun kutaalee Itoophiyaa garaagaraa addatti magaalaa Harar keessatti bifa addaatiin kabajamee oole. Ayyaanni Mawlidaa kun lammiilee Itoophiyaa hordoftoota amantii Islaamaa ta'an kanneen biyya keessaaf alatti argaman biratti guyyaa har'aa bifa wal fakkaataadhaan kabajamee jira. Gama biraatiin hawaasa muslimaa keessatti Mawlida kabajuun yaada walootii miti. Ulamaa'onni gariin Nabiyullaahi Muhammadiif kabajaaf jaalala daangaan qabna garuu hadiisni yookaan quraanni guyyaa dhaloota isaa akka kabajnu nun qajeelchine jechuun falmu. Warreen guyyaa Mawludaa kabajatanis jaalalan Nabiyullaahi Muhammad ibsuu bira taree ragaa hawaasa muslimaa tokkoomsuu fi yaada walitti nama geessu quubsatti dhiheessan hin qaban. Bifa wal fakkaatuun ayyaanni daamaraa masqalaatis roobii har'aa guutummaa Itoophiyaa keessatti kabajamee oole. Addatti ayyaanni masqalaa kun magaalaa Finfinnee keessatti bakka hordoftoonni amantichaa kumantamaan argamanii fi abbootiin amantaa olaanoon argamanitti kabajamee oole. Ayyaanni masqalaa galmee dhaabbata barnoota saayinsii fi aadaa irratti hambaa Kiliyaatti galmaa'ee jira. Ayyaanni kun kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti guyyaa har'aa bifa addaatiin kabajamee oole. Kibba Oromiyaa aanaa Gooroo Doolaa keessatti mormii caaseffama haaraa godina Booranaa Bahaatiin wal qabatee geggeeffamaa jiruun barattoonni 50 barumsaaf hin galmoofne jedhame. Ergaa mootummaan naannoo Oromiyaa akka lakkoofsa Itoophiyaatti ji'a Gurraandhalaa dabree keessa caaseffama haaraa labseen booda mufiin uummataa bal'aan Gujii keessatti itti fufee jira. Aanaan Gooroo Doolaa akkaataa caaseffama haaraa kanatti Gujii jalaa bahee godina haaraa hundeeffame Booranaa Bahaa jala gale. Murtiin mootummaa naannoo Oromiyaa kun Gujii keessatti mormii uummataa hidhaa fi ajjechaa dhaqqabsiisee jira. Godinaalee Gujii hedduu keessatti mormii yeroo dheeraaf geggeeffamaa jiruun wal qabatee tajaajilli akka fayyaa fi barnootaa hojii dhaabanii jiru. Garuu qondaalli biiroo barnootaa naannichaa tokko barattoota miliyoona 11 galmeessuuf karoorfame keessaa dhibbantaan 95 hanga fulbaana 24 akka lakkoofsa Itoophiyaatti barumsa bara haaraaf galmaanii jiru jedhan. Biiroon barnootaa Oromiyaa amma dura ibsa laateen barattoota guutummaa Oromiyaa keessa jiran akka lakkoofsa Itoophiyaatti hagayya 23 irraa eegalee hanga fulbaana 5 bara 2015tti galmeessuuf karoorsuu ibse. San booda galmeen barattootaa kun hanga fulbaana 16tti dheeratullee ibsee jira. Akkaataa karoora bahetti silaa guutummaa naannoo Oromiyaa keessatti barnoonni idilee yeroo takkatti kan eegalu
fulbaana 14 bara 2016 akka lakkoofsa Itoophiyaatti. Garuu kibba Oromiyaa aanaa Gooroo Doolaa manneen barumsaa 81 jiran keessatti karoora kana hojiirra oolchuun haafu barataan tokko barumsaaf galmaa'ee hin argamne. Maatiin barattoota murtii godina haaraa morman ijoollota isaanii gara mana barumsaatti erguuf fedhiin agarsiifne. Mormiin isaanii kunis hanga mootummaan murtii caaseffama haaraa kana keessa deebi'ee ilaalee deebii nuuf kennutti itti fufnaa jechuun dhaadatu. Barnoonni hagammaa aanaa Gooroo Doolaa keessatti hin jiru. Aanaa Gooroo Doolaa qofaa miti aanaa Liibanii gandoota jaha keessatti gujiin qubatu keessa aanaa ganda Qarsaa Mallee jedhamuuf ganda Argee tootaaliin galmoonne gandoota hafanii muraasa galmaa'anii jiran malee galmeen tokko illee hin jiru. Ijoolleen barachaa hin jirtu jecha. Uummatatu geessuu dide uummati hin galmeessinuu jedhee dide ijoolleen leentaan hin barannu maqaa godina saniitiin hin barannu jette dhaabbatee mootummaan leenfala uummataaf hin kennine. Faallaa kanaa biiroon barnoota Oromiyaa akka jirutti rakkoo aanaa Gooroo Doolaa gabaasa addaa akka hin qabne ibsuun garuu galmeen barattoota haala gaariin deemaa jira jedha. Hoogganaan itti aanaa biiroo barnoota Oromiyaa obbo Ifreem Tasammaa naannichatti barattoota miliyoona 11 galmeessuuf karoorfame keessaa harki 95 hanga fulbaana 14 bara 2015tti galmaa'anii jiru jedhan. Dabaluunis bulchiinsa magaalota Oromiyaa 44 qabdu keessatti galmeen barattootaa milkaa'uu ibsanii jiru. Naannawa galmeen gad beette immoo ragaan aanaalee wayita qindaa'e tarkaanfii fudhannaa jedhan. Gama biraatiin barsiistonni godina Gujii mindaan isaanii erga addaan citee ji'oonni 3 lakkaawamanii jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa murtii caaseffama haaraa Gujii keessatti mormii kaasee fi Boorana keessatti gammachuu ta'e kana keessa deebi'ee ilaaluuf waan ibse tokko illee hin qabu. Dhalataan Oromoo gameessi Idris Muhammad yookaan Iyyaasuu Muhammad humnoota mootummaatiin kaleessa ajjeefamuun isaa dhagahamee jira. Oromiyaa keessatti namoonni sababa ilaalcha siyaasatiin hidhata qaban jedhamuun humnoota mootummaatiin ajjeefaman dhawaatumaan lakkoofsi isaanii dabalaa jira. Namni rogeessa Oromoo Walloo ta'e kun humnoota mootummaatiin to'annoo jala erga oolfamee bubbulee jira. Garuu kaleessa oduun ajjeechaa isaa kun kan marsaalee hawaasummaa irratti gaddaaf rifaatuu guddaa uume. Obbo Idris gaafa lubbuun jiru yeroo Oromoon kumaantamaan naannoo Somaaliirraa humnaan buqqifaman tuuta koree tumsaa baha Oromiyaa Walloo gurmeessuun nama gargaarsan lammiilee rakkoo namoomaaf saaxilan dhaqqabe ture. San boodas gara godina Baalee Raayitutti imaluun lammiilee hongeen miidhaman cinaa dhaabbataa nama ture. Obbo Iyyaasuun duula kallattii Affaariif naannoo Amaaratiin finxaaleeyyiin uummata Oromoo Walloo irratti geggeessan dura dhaabbatee nama falmaa ture. Goota Oromoo jedhamee leellifama. Gaafa lubbuun jiru godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessa naanna'uun Oromoonni Walloo Oromoota kaan waliin akka wal baran nama ijibbaata bal'aa godhaa ture. Sabboonummaa Oromootiinis nama boonuu ture. Dhalataan Oromoo haala hin eegamneen ajjeefame kun. Bulchiinsi naannoo Tigraay namoota lola kaaba Itoophiyaatti ganna lamaaf adeemsifame keessatti wareegaman yaadachaa jira. Akka gabaasaa maddeenitti bulchiinsi naannichaa maatii namoonni jalaa wareegamanitti oduu gaddaa himuun erga eegalamee dukkaanni gaddaa magaalota hedduu keessatti dhaabbatanii jiru. Magaalota naannichaa gurguddoo hedduu fi gandeen baadiyyaa keessatti maatiin namni jalaa ajjeefame uffata adii uffatuun miira gaddaa isaanii ibsataa jiru. Manneen amantaa keessattis sirni kadhannaa godhamaafii jira wareegamtoota naannoo Tigraay kanaaf. Yaadannoon wareegamtootaa kun erga pirezidaantiin yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa dhiheenya kana ibsa laataniin booda kan geggeeffamaa jiru. Waraana kaaba biyyattiitti sadaasa 4 bara 2020 humnoota TPLF fi raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa jidduutti akkasuma hidhattoota naannoo Amaaraaf waraana Eertiraa hirmaachisee geggeeffameen dhalattoonni Tigraay kuma hedduutti shalagaman ajjeefamanii jiru. Lolli hamaan sun namoota kumaantaman kan madeesse yeroo ta'u miliyoonota qeef qabeenya isaan irraa buqqisuun kan yaadatamu. Maatiin hedduun firri akka manaa bahetti hafe garuu lubbuun jira abdii jiru qabaachaa turan amma naasuu keessa akka jiran illee gabaafamee jira. Obbo Geetaachoo Raddaa akka jedhanitti qabsaa'ota kumaan lakkaa'aman lola keessatti wareegamaniif yaadannoo godhuun kabaja malu kennuufin maatiin ammoo isin waliin jirraa dhaamsa jiru dabarsuufin jajjabeessuu qabnaa jedhan. Bulchiinsi naannoo Tigraay lola kaaba Itoophiyaa keessatti miseensonni isaa meeqa akka jalaa ajjeefaman garuu ergamaan addaa gaanfa Afrikaa waliigalteen dura yeroo ibsa kennu yoo xiqqaate namoonni 600 kaaba Itoophiyaa keessatti ajjeefamanii jiru. Ammas taanan maatiin hedduun firri jalaa ajjeefame garuu ittiin himamin akka jiranillee gabaafamee jira. Oduuteenyaa biyya alaatiin biyya Iraaq keessatti balaan ibiddaa mudate namoota sirna cidharraa turan 100 lubbuu galaafatee kanneen biraa 150 caalan mammadeesse. There were hundreds of people inside the wedding hall when burning pieces of the ceiling started falling down on them. The fire took hold very quickly. Balaa ibiddaa lubbuu namoota 100 galaafate kanaaf sababa kan ta'e richitii gammachuu cidhaatiif dhukaafamerraa akka ta'e maddeen gabaasanii jiru. Ta'us muummichi ministeera Iraaq Muhammad Shia al-Sudaanii sababni balaa kana hatattamaan akka qoratamu ajaja laatanii jiru. Dabaluunis namoota balaa kanaan miidhaman gargaaruuf tarkaanfii barbaachisu hunda ni fudhannaa jedhan muummichi ministeera biyyattii. Balaan ibiddaa sirna cidhaa irratti du'a namoota hedduuf sababa ta'e kun kaaba Iraaq naannawa kiristaanonni baay'inaan keessa jiraatan kutaa Mosul magaalaa Hamdaniyaa bulchiinsa Ninivi keessatti akka ta'e illee gabaafamee jira. Namoota du'an keessatti ministeeronni akka argaman illee gabaafamaa jira. Lakkoofsi namoota balaa kanaan du'anii dabaluu akka malu aanga'oonni fi wiirtuuleen fayyaa himaa jiru.
Raayyaa Aliisiree abbaan Jibraa'itu loleetti lolchiise kannaa saddeequutu fuulaan nu cabsanii malee dadaamiti gargaarsa argatan qawwee warra adii osoo mirga qabnu mirga keenya dhabne bifee teenya irratti nama gadi taane akaaf lolla malee